أنتم كنتوا تمروا على ليبيا ما يسمى بليبيا الآن بدون جواز سفر، تذهبوا إلى الحج بدون جواز سفر. لما جاء الاستعمار الغربي احنا ننفرط في ليبيا، سنقاتل حتى آخر رجل وحتى آخر امرأة وآخر طلقة، ولا يمكن نتركها بلادنا. قالانام أربا كيستيم تياري ورانام أمريكام F-35 جرموم تيارا فقنيان هردفموم دروني إيران شهد 139 ركوتي كفسو نسام من قنيانا نشارة تيم مدما في ديجرام إيران تيارا كنام قردوني ورانام USS Abraham Lincoln تيم يورو إرقيتوم دوني شارة تيمي داكيسيسو فسوين تانيم دنديتي تسافم دبي ورانا أمريكا مدالو فكتيم انتلتوني ترسيموني بسوم أمريكان دروني إيران كفسو دنديسيتي تام رويجتي دوني ishee keessa jiru hundaam Iraan battaluma tiim harkatti galfattee jirtiim. Iccitii kanaam bal'inaan qabannee jirraam. Gama biraatiin ulaa Hormuz keessattiim dooniiwwan waraanaa Iraan saffisaa olaanaa qaban jaam doonii bobaa Ameerikaa Seenaa impeeraatiif jedhamtuufiim dambalii Ameerikaa hordofaa turteem galaana irratti marsanii dhaabuun isaanii beekamee jiraam. Gama kaaniin Teeraan Diroonii gosa Shahed 136 jedhaman kan 80 ol ta'an manneen ishee keessatti qabachuun ajajaam eeggachaa jiraachuun ishee saaxilameetii jiraam. Bal'ina isaa ni dhageessuun. Giddu galeessaa fi Afrikaa kaabaa keessatti guyyaan har'aa seenaa Liibiyaa keessatti boqonnaa raafiim dambalii sodaachisaa uumee jiraam. Odeeffannoon dhokataan teessuma mootummaa Liibiyaa kanaan dura raasaa tureem du'a Ilmi Mu'aamar Gaddaafii Sayful Islaam Gaddaafii Ajjeechaan isaam haala iccitii qabuun gabaafamuun isaam addunyaa raasee jiraam. Ilmi dhaaltuun Gaddaafii ajjeefame kun eenyudhaam? Maaliif galaafatamuun isaam Liibiyaa muddama keessa galcheem? Bal'ina isaam yoo xumuraatti nu faana turtan ni dhageessuun. Qophii keenyaam laayik gochuun jalqabaan of-irraa keenyaam yeroo maraatiim. Yooyaam ashamaar kafuuneem kabajamtootaam dhaggeeffattoota keenyaam kun Oromiyaa 24 Newsdhaam. Kanneen chaanala YouTube keenya faarataatan subscribe gochuun maatii keenya taam. Qophiin keenya namoota hedduu biraa akka ga'uuf like share gochuun waliif qooduun dagatinaam. Hanga xumuraam qophii keenyaattiim turtii gaariim. Samii galaanaam arabaarrattiim taateen sodaachisaam mudatee jiraam. Osoo addunyaan nagaa sobaam uffattee jirtuun dooniin waraana Ameerikaa isheen guddittii fi sodaatamtuun USS Abraham Lincoln jedhamtuun bishaan galaanaam arabaarra yeroo sochootuun wanti ija saatalaayitiin hin argamneem garuu kanoonni Ameerikaa raase tokko suuta jedheem itti siqee jiraam. Kuni oduun miidiyaaleen xiyyaarri kufeeraam jedhanii gabaasanidhaam. Garuu hayyoonni waraanaaf xiinxaltoonni iccitiim Akkami gootummaa jechuun kan waaman Iraan harka ishee dheereffatteem Ameerikaa onnee ishee keessattiim sodaachisuu isheetiim. Meetaatee kanaam gadi fageenyaan haa ilaalluun. Maaliif Ameerikaan xiyyaara xiqqoo tokkoom kuffisuu isheetiim kan waan lola guddaa mo'atteetti lallabdiim. Iccitiin isaam xiyyaarri ija hin qabneem diroonii gosa Shahed 139 jedhamtuun suuta jechuun raadarii Ameerikaa jala miliqteem doonii guddittii Ameerikaatti siqxeetiim. Ameerikaan xiyyaara ishee ammayyaawaa F-35 jedhamtuu fayyadamuun xiyyaara xiqqoo kana kuffisuu dandeessetti taam. Garuu ergaan Iraan irraa dhufeem doonii keessan ishee guddittii irratti gaammii basaasummaa sirriitti geggeessuu ni dandeenyaam. Kun Iraan irraa Ameerikaaf ergaa sodaachisaam ergamedhaam. Osoo Ameerikaan nuti humna qabnaam jechuun dhaadattuun diroonii Shahed 139 garuu kiyyoo ittisaa Ameerikaa kuteem ulaa onnee ishee rukutee jiraam. Garuu taphni tarsiimoo kun samii qofarratti dhaabbanneem galaana Hormuz irratti iddoo dhiigni dinagdee addunyaa itti yaa'u sanarratti iccitii biraa tokkotu dho'in. Dooniin bobaa Ameerikaa Seenaa impeeraatiif jedhamtuun akkuma tasaam dooniiwwan waraanaa xixiqqoo Iraan ja'an marfamteem. Dooniiwwan kun dhaabbadhu jedhanii ajajaa kennan. Ameerikaan doonii waraanaa ishee guddittii itti erguun doonii bobaa ishee oolchiteetti taam. Garuu Iraan bishaan kun kan kootiim ani abbaa dhimmaati jechuun addunyaa irratti labsitee jirtiim. Iccitiin saaxilameem inni guddaan maaliif Iraan yeroo ammaa kanatti
ija diimeeffatteem addunyaa morkattiim. Ameerikaa fi Israa'el Iraan keessatti mormiin waan jiruuf mootummaan isheem dadhabeera jedhanii yaaduun kiyyootti galchuuf dhamaa jiru. Garuu Iraan deebii ishee bishaanii fi samii irratti kennuun nuti keessatti yoo wal morkanneem binoota alaa irratti garuu hiriira tokkorra dhaabbannaa jechuun Ameerikaa bitaa galchanii jiru. Ameerikaan kanaan duraam dooniiwwan Iraan dhoksaatti yoo qabdu Iraan ammoo har'aam ifatti dooniiwwan Ameerikaa fi michoota ishee sadiim qabdee jirti. Ameerikaan xiyyaarotaam ammayyaawaan yoo dhaadattu Iraan ammoo gamnummaa galaana keessaa fi ija jabeessummaa samiirraan addunyaa raasaa jirti. Ergaan Teeraanii fadhaam biyya koo hin tuqinaam yoo tuqxan garuu kallattiin ittiin dhuftan malee kallattiin ittiin deebitan hin jiru. Walumaa galatti samii galaana Arabaa fi dambalii Hormuz irratti gaaddidduun shahidii fi dooniiwwan saffisaam Iraan ammas ni mul'atu. Ameerikaan xiyyaara tokko kuffisuu dandeessetti taam garuu onne Iraan ishee gootummaan dhuunfateen fashaleessuu hin dandeenye. Ameerikaan xiyyaara kuffiseera jechuun yeroo lallabdu Iraan keessaa garuu sagalee gammachuu fi milkaa'inaatu dhaga'amaa jira. Iraan harka ishee doonii guddittii Ameerikaa USS Abraham Lincoln irra keessee odeeffannoo ishee barbaachisu hundaam erga butattee boodaam callisuu isheeti. Maaliif Teeraan xiyyaarri koonii kuftee osoo hin taaneem hojii ishee milkiin xumurtee callistee jechuun addunyaatti himti. Iccitiin isaa xiyyaarri ija hin qabne gosa Shahed 139 jedhamtu akkuma ija leencaa fageenyatti adamsuu danda'u. Galaana irratti hojii ishee idilee osoo hojjetaa jirtu ulaa ittisa Ameerikaa cabsitee doonii guddittii Abraham Lincoln bira geessetti. Miidiyaaleen Teeraan akka saaxilanitti Shahed 139 suuraalee fi odeeffannoo tarsiimoo doonii waraanaa Ameerikaa hundaam kallattiin gara wiirtuu isheetti erga qoodee boodaam qunnamtiin ishee cite. Kun Ameerikaaf ergaa sodaachisaadha. Ameerikaan xiyyaara kuffisuu dandeessetti taam garuu iccitii doonii ishee keessa jiru hundaam Iraan battalumaan harkatti galfattee jirti. Wanti caalaatti taphaa tarsiimoo kanaa jabeessuun deebii Ameerikaa keessaa dhufedha. Osoo samii irratti sibiilli wal rukutu Washington keessaa sagaleen dubbiimtuu White House Caroline Leavitt iccitii biraa saaxiltee jirti. Leavitt Fox News irratti yeroo dubbattu marii Iraan waliin guyyaa jimaataa Istaanbulitti qabnu hin dhiisnu akkuma jirutti tuufaam jechuun addunyaa bitaa galchitee jirti. Kuni maaliif ta'e Ameerikaan gama tokkoon xiyyaara kee kuffiseeraam jettee yeroo dhaadattu gama kaaniin ammoo nagaa buufnu jechuun nagaa kadhachaa jirti. Kun bilchina siyaasaa Iraan agarsiisaam. Iraan humna ishee bishaan irratti yoo agarsiistu Ameerikaan ammoo ulaa marii dippiloomaasii cufachuun akka hin dandeenye itti agarsiistee jirti. Meeyaadaam miidiyaaleen Iraan akka Faarsii fi Tasniim gabaasa kanaam yeroo dhiyeessan gootummaa Iraan akka waan fiilmitti qindeessanii jiru. Iraan xiyyaara koo kuffisaniiru jettee hin gaddine. Isheen xiyyaarri koo ija koo taateem doonii diinaa keessaa ilaalteem odeeffannoo fiddeettiim jechuun boontiim lola meeshaa dhabuu mitiim lola odeeffannoo injifachuutiim. Ameerikaan doonii ishee guddittii tikfachuuf yeroo carraaqtu Iraan garuu diroonii kanaan ulaa'onni Ameerikaa dhuunfattee jirti. Walumaa galatti samii galaanaam Arabaa irratti xiyyaarri ammayyaawaa Ameerikaa F-35C fi joobira samiim Iraan kan ta'e Shahed 139 fuulaa fi fuulatti wal arganii jiru. Kuni madda dhibbinaa dinagdee addunyaa ta'ee jira. Iccitiin saaxilameem akka agarsiisutti uffifamuun xiyyaara kanaam akkuma dhaga'ameen gatiin boba'aa addunyaa harka tokkoon yookaan doolaara tokko ol kaasuun addunyaa raasee jira. Shahed 139 ija dhokataa Iraan yoo taatu hojiin ishee doonii waraanaa Ameerikaatti siqxee iccitii ishee butuudha. Ameerikaan ofittisuuf kuffisneem jechuun yoo lallabdu hooggantoonni waraanaa Teeraan garuu calliinsaan koflaa jiru. Sababiin isaa Shahed 139 bifa du'aaf deemu fakkaatuun erga dhiyaattee booda odeeffannoo ishee barbaachisu hundaa kallattiin gara wiirtuu Teeraanitti erguu isheeti. Ameerikaan sibiila kuffistee boonti. Iraan garuu odeeffannoo ija Ameerikaa butachuu isheetti boonti. Osoo addunyaan Ameerikaan yoom tarkaanfii dhumaa Iraan irratti fudhatti jettee eegdu lafa seenaa qabeettii Faarsii keessatti wanti iji saatalaayitiin argine tokko mul'atee jira. Har'a Iraan misaayila qofa osoo hin taane kanniisa sibiilaa samii addunyaa dhuunfatuun faayamtee jirti. Iccitiin biyya akka saaxiluutti Teeraan xiyyaarotaan ammaleeyyii gosa Shahed 136 jedhaman
80 ol ta'an manneen ishee keessatti qabattee ajajaam eeggachaa jiraachuu isheedha. Iraan lolaaf meeshaa bituu dhiistee lola bilchina sammuu jalqabdeetti. Iccitiin saaxilamee akka agarsiisutti Teheraan guyyaa tokko qofatti xiyyaarota Shahed 400 oomishti. Kun oomisha nagaa miti, kun qophii waraana guutuuti. Addunyaan waraanni kan kaleessaa sun guutummaatti du'eera. Dooniiwwan gurguddoo fi misaayilota miiliyoonaan bitamanitti amananii biyya jilbeenfachiisan sun seenaa ta'ee jira. Har'a qarqara galaana Hormuzii fi samii Teheraan irratti tarsiimoo haaraa kan hayyoonni waraanaa dhiyaa waraanaam asimeetirik jedhanii waaman garuu Iraan warraaqsa kanniisa sibiilaa jettee hiikkattutu mul'achaa jira. Iccitiin saaxilamee akka agarsiisutti Teheraan xiyyaarota ija hin qabne gosa Shahed 136 80 ol ta'an manneen ishee keessatti suphitee kiyyoo humna Ameerikaa kutuuf qophii xumurtee jirti. Maaliif Iraan guyyaa tokko qofatti xiyyaarota 400 oomishuu dandeesse? Deebiin isaa dhaloota rakkinaa ta'uu isheeti. Waggoota 40 darban kophummaa fi qoqqobbii addaa keessatti Iraan waan tokko hubattee jirti. Diina kee injifachuuf meeshaa qaalii bitachuu osoo hin taane garuu kan diina kee dinagdee fi sammuun nuffisiisuu uumuudha. Shahed 136 sibiila meetira 3 kunneen garuu kan samii neetoo dhiphistuudha. Ameerikaan misaayila ittisaa Patriot $2 miliyoona 2 bitamuun xiyyaara Shahed kan $20,000 kuffisuuf yoo carraaqtu kun mo'icha osoo hin taane kufaatii dinagdee hamaadha. Iraan xiyyaara kanaan diina ishee jilbeenfachiisuu kan barbaaddu xiyyaara tokkoon yookaan lamaan osoo hin taane akka dambalii galaanaa yeroo tokkotti kanniisaa 10,000 samii haguugdee dhufti. Yeroo kumni tokko itti dhufe raadariin diinaa ni jaama, ittisni samii ni raafama, dhumarratti dho'insa hin olleetu dhalata. Kun bilchina sammuu Teheraan keessaa madduudha. Humna kaleessa qabduun dandeettii baruu uummachuudha. Taatee kanaan wal qabsiisnee yeroo ilaallu hariiroon Iraanii fi Raashiyaa michummaa sibiilaa haaraa uumeera. Dandeettiin oomishaa Teheraan keessaa gara doo Raashiyaatti ce'uun isaa Awurooppaa fi Ameerikaa dhiphina jabaa keessa galchee jira. Tiraamp waan badaatu uumamaa jedhee yeroo doorsisu Iraan garuu kanniisa sibiilaa kana qopheessitee calliinsaan eeggachaa jirti. Calliinsi kun calliinsa sodaa osoo hin taane calliinsa qophii tarkaanfii dhumaati. Lola meeshaa bitamuu dhiisuu qofa miti. Lola birmadummaa saba tokko kan hiika waraanaa addunyaa jijjiireedha. Iraan har'a cichoomina ishee sibiila samii kutaniin barsiisaa jirti. Ergaan ishee ifadha. Nuti kiyyoo keessa hin gallu yoo kiyyoo nuuf diriirsitan nuti immoo samii keessan kanniisa du'aa kanaan dukkaneessina. Giddu galeessaa fi Afrikaa kaabaa keessatti guyyaan har'aa Quraana 2026 Seenaa Liibiyaa keessatti boqonnaa haaraa fi dambalii sodaachisaa uumee jira. Odeeffannoon dhokataan teessuma mootummaa Liibiyaa kanaan dura raasaa ture du'a Ilmi Mu'aamar Gaddaafii Sayful Islaam Gaddaafii haala iccitii qabuun gabaafamuun isaa addunyaa raasee jira. Sayful Islaam inni waggootaaf akka dhaaltuu abbaa isaa fi abdiilee gaasii isaa deebisuutti ilaalamaa ture. Magaalaa Zintaan keessatti bakka jireenya isaa keessatti ajjeefamuun isaa Liibiyaa gara waraana sammuu fi dhiigaa ammaataatti deebisuu danda'a. Tarkaanfiin kun kallattiin elimination yookaan tarsiimoo dhawamsiisaa jedhamee kan waamamu yoo ta'u, hawween isaa ogummaa waraanaa sadarkaa olaanaa kan gaafatudha. Namoonni 4 kaameraa hordofii hojii ala gochuun mana isaa seenanii tarkaanfii fudhachuun isaanii fi reeffi isaa Zintaanii gara hospitaalaa magaalaa Raajitti geeffamuun isaa gabaafamuun iccitii du'a isaa duuba humni jabaan akka jiru agarsiisa. Taateen kun kan mirkaneessu keessaa tokko Sayful Islaam Gaddaafii ajjeesuun wanta eenyu akka ta'edha. Liibiyaa keessatti morkii humnoota Jeneraal Khaliifaa Haftarii fi mootummaa Tiripoolii gidduu jiru yeroo ammaa kanatti madaallii humnaa barbaadaa jira. Sayful Islaam dorgommii filannoo biyyaalessaa Liibiyaa keessatti akka kaardii walabaatti kan ilaalamaa ture yoo ta'u, uummata abbaa isaa jaallatu biratti deeggarsa guddaa qabaachuun isaa humnoota hundaaf sodaa guddaa ture. Akka gabaasni tokko mul'isutti humnoonni filatamoon Jeneraal Haftariin deeggaraman gocha kana raawwataniiru jedhamee shakkamuun isaa dorgomaa siyaasaa isaa dhoomsisuuf tarsiimoo fudhatame ta'uu danda'a. Kuni falaasamaa humnaa keessatti diina kallattii loluu caalaa diina sammuu uummataa keessa jiru dhoomsisuuf tarkaanfii fudhatameera. Akkaataa kaameraaleen hordoffiitti hojiin ala ta'anii fi humna eegumsaa Abubakar Siddiq dhabamuu isaa yoo ilaallu
inshira keessoo yookaan gantummaa tarsiimoo waliin wal qabachuu isaa saaxila. Iccitii Ibraahim kan du'a Sayful Islaam duuba jiru dhiibbaa biyyoota alaatiin. Sayful Islaam Liibiyaa tokkomtee fi dhiibbaa biyyoota dhiyaa jalaam walaba taatee ijaaruuf yaada qabaachuu isaa kanaan dura ifatti dubbachaa ture. Kun ammoo biyyoota dantaa boba'aa fi qabeenya Liibiyaa irratti qaban biratti akka sodaa tarsiimootiin ilaalama. Sayful Islaam Gaddaafii ajjeesuun ulaa warraaqsaa cufuun Liibiyaa bifa humnoota morkattoota amma jiraniin qofaam akka hundooftu gochuuf yaalii godhamudha. Isaa sirna Gaddaafii guutummaatti seenaa keessatti hambisuuf yaalii godhamu ta'us onnee deeggartoota isaa keessatti garuu fincila haraam bobeessuu danda'a. Kunis madaalli nageenyaa Afrikaa kaabaa guutummaatti jeequun isaa hin oolu. Gama biraatiin Sayful Islaam dhimma ulaa galaanaa fi daldalaa boba'aa Liibiyaa irratti ejjennoo cimaa qaba ture. Inni akka abbaa isaa falaasamaa Afrikaanotaaf kan jedhu hordofaa ture. Sayful Islaam Liibiyaa gara sadarkaa suuper paawurii naannichaatti deebisuuf karoora qabaachuu isaa namoonni itti dhiyeenya qaban ni dubbatu. Har'a inni dhabamuun isaa Liibiyaan akka biyyaatti gara kutaalee adda addaatti cicciramuun ishee itti fufamoo humni biraan kan Sayful Islaam bakka bu'uu ni dhalata kan jedhu gaaffii hayyoota tarsiimoo dhiphisaa jirudha. Xumura irratti ajjeechaan Sayful Islaam Gaddaafii dhimma namni tokko ajjeefame miti, dhimma tarsiimoo bilchinaa xiinxalaa gaafatudha. Kun Liibiyaa keessatti madaalli humnaa guutummaatti gara aftaariitti ni dabsamu. Mormii uummataa hammaataa uumuun sirna ammaa jiru diigaa kan jedhu deemsa keessaa kan mirkanaa'u ta'a. Haa ta'u malee iccitiin du'a isaa duuba jiru dantaa siyaasaa ofii milkeessuuf lubbuun dhaloota tokko darbuu akka danda'u agarsiisa. Sayful Islaam Gaddaafiin inni seenaa abbaa isaa qulqulleessuuf waggoota 15 ol dhokatee lolaa ture. Har'a xumurri isaa haala kanaan ta'uun isaa seenaa Liibiyaa keessatti xumuraam iccitii guddaa ta'ee galmaa'ee jira. Gaanfa Afrikaa fi Afrikaan kaabaa madaalli humna haaraa keessaa yeroo seenan kanatti duutiin ilma Gaddaafii kun dambalii haaraa fi jijjiirama siyaasaa addunyaa irratti dhiibbaa akka uumu tilmaamuun ni danda'ama. Egaan kabajamtoota dhaggeeffattoota Oromia 24 News qophii guyyaa har'aaf qabannee dhiyaannee asuma irratti goolama. Kanneen chaanala YouTube keenya Har'a taatan subscribe gochuun maatii keenya ta'aa. Qophiin keenya namoota hedduu bira akka ga'uuf like share gochuun waliif qooduun dagatinaa. Xumuraatti waan nu faana turtaniif galatoomaa.